السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. ردفت طافي خبجمت طافنان أوروتو أفنان أوروتو بقاك ما بيتن تديو تنا بيان متخيسة جرو تنا خيسة قد جبا قد جايبات جرا وين راين دبتشو لفه فيديو خنا لا مروين بربان نمالف وان غران خينا قد جرو في جتشا وين راين دبتشو لفه ورا سوشيال ميديا ورا سوشيال ميديا راين دبتشو لفه تشو ورا سوشيال ميديا ورا فيسبوك هاتو ورا فريعتو سوشيال ميديا ورا جامو راين دبتشو لفه رانتنا مال رادو بتا وما فنان جتون كسهين اولو ونين اني رادو بدو رانتنا تشودا ورا سوشيال ميديا نما دبا فريفي شنتم مقالا يمن صنعاء خيستي إدو جوازو تتاكي مو مغريشينا إساني قدوا خيستي جوازو تتشون مغريشينا إساني مانا هيدا قدوان بيك كمان مغريشينا أماني خان يتلو مي ساني يتشودا مانا هيدا قدوان خصان آخي ساتشودا فوتاني أكنمني سجلين ما في تاني تكيم مو أكنمني سجلين هنتانيف يمني ورا دودوي ورا دروان ورا دروان دودوي ونو نساني دومي ورا دروان دودوي ومني ساني غافل ولا تو غاف مني رج غاف تيار تو أكفرن تو غاف دومي سنجد شودا فوتو غاف ساني أمتا جلا بستاني في الدني ولتي نما خي نخا من هي داخل سد ميساني في أكنا ما يمانين نما خي نسان نوف أول توتتي فوتاني ولتي داخل سني وقع بوست جواتن تكشل ليش يا مني زين كابو تكشل لين كام فتني إن كام فتني مالف نما دو جونغرسي سوبر بادد مالف نما دب سوبر بادد جاتون نتي واني جويا أفر جوتو منا يو إني تكيمو يو إن إتش سي آر بكا بكيسين يوني قدو بكيسين أمتا خينيا راما سولا أمتا بكتا راما سولا قدو ولا يسي دورتي قويا أفر قونقو مالي بشام مالي وان الرفا مالي هجو مالي أماني قراتشو من نخيسا خنفكاني خجر رياتشو لا إيسين أكوان نمني خينيا دوئي إسانو من عوالو جراني فكيستاني بوستي قوتان obbaleeyyan kiyya waan takkaan isin dhaamamee dhaggeeffadha dubbillee isinittiin dheeressu ani yaa obbaleeyyan kiyya maal jechuu keessan akkas jechuun namni kun ka du'ee kun du'ee awwaalanii jechuudha awwaalcha harkatanii jechuudha duba yoo isaan ka akkasitti du'anii ummanni yemanii ka awwaalan taate qabrii babbareedduu san qotaniif jechuudha yoo ka akkasitti qabanii ka fananii qabrii babbareedduu san qotaniif ka awwaalan taate maaliif mana UN duratti maaliif ummanni keenya maaliif guyyaa afur guutuu waan takka malee bahee mirga isaa falmatamee naa himaa maaliif falmata. Waan dur gubate waan dur ibiddaan gubate hunda qabdanii fuutanii maali nama qoosuu keessan immoo moo namni dhumee kun nama isinitti fakkaanne moo maal jechuudha maaliif nama dogongorsiisu barbaaddan mee maaliif hin ayima hay nama abar ka dhumee kun nama abar ilma namaati bar ta akka teeti lubbuu qabdu bar ati ka waan akkasii post godhu nama akka keetiti bar nama akka keetiti jiraachuu barbaadu bar ka du'e jechuudha maaliif waan hin taane. Waan duraanii maaliif poosti gootan qabdanii waan biyya biraati gubate fuutanii waan akka namni san achi keessatti gubatee boba'ee awwaalcha harkeetti fuutanii poosti gootan keessaafuu irra caalaa warri feesbuukaa beejii gurguddoo qabdan jechuudha beejii keessan guddifachuuf jecha waan akkasii poosti hin godhinaa. In godina post waan akkasii maaliif yoo keettan taate namni keenya arraas boruus ganaa deebii hin arkanne awwaalchaas hin arkanne yoo namni ka awwaalamu taate maaliif ulaa UN duratti namni baqattoonni yeman ka sabaan osoo waliin qotiin sabaa sablammiidhaan achi dura bahee mirga isaa falmata maaliif reefka keenya nuu kannaa jee falmata isin gizee fuutanii akka waan namni. Namni san ka du'e san hundinuu awwaalcha harkatee awwaalameetitti waggaa poosti gootan maal jechuu keessanii akka namni takkallee sagalee namaaf hin taaneef himi akka namni du'e kuni haqa isaa namni hin baasneef himi wanni poosti gootaniif maal jechuu daree maal jechuu daree wanni akkasii akka yaaddu. Taayyaan danda'anuu baanuuti gaafii itti heddummeessaan maal jechuu maal jechuu maal jechuudha isinoo maal jechuu daree gizee waan akkanaa gootan. Maaliif akkanatti nama tuffattan kadhumeessan namaa miti jechuu keessan immoo maali moo nama isinitti fakkaanne haayi xiqqashollee taatu bar xiqqashollee taatu dhiiga keessanii bar xiqqashollee taatu dhiiga keessanii bar namni dillisan isin hin qoccaane isin hin sookanneessine
nama abar kadume haati haati ilmoo af kayeg gatur dume bar jaartin jaarsa af kayeg gatur dume bar ab ilmoon abbaaf ta'e gatur dume bar maal jechuu keessan isin akkanuma sanuu ummanni akkasitti babbareechanii hookaa waa akkas akkasin nu fixaniiti waa akkas akkasi qabrii babbareedduu san qotanii akkasitti haffananii hoggoo awwaalan bira jirtanii eessaa fiddaniiti ma wajjin jirtan ma warra ficcishiisi jiru san irraa isin eekaa maal jechuu keessan himee yaa abbaleeyyan kiyya sooshaal miidiyaa irratti wanni dhugaata akka gisee gallakkifamte isin waan hedduu irra caalaa waan hijibaa walitti walii fiffiddanii gadi hin lakkisina. Nama sammuu hin wareersina. Nama hin doomsina. Namni waan dhugaa bichaa haa arkatu. Namni kun maalirra gahee jechuun waan dhugaa haa arkatu yaa Oromoo. Dirqama hijiba keessan jala deemu qaba. Dirqama hijiba keessaniin dhugaa namaa awwaalamu qaba. Waan amma meeqa dura tahee fiddanii waan akka amma taheetitti haareetti fuutanii poosti gisee gootan. Dirqama ilmi namaa waan duraaniitiin haqni isaa dhokachuu qaba yaa abbaleeyyan kiyya. Yaa abbaleeyyan kiyya taa warra sooshaal miidiyaa waan dhugaa jirtu nama dhugaa jirtu jala deemaati dhuguma jirtu san saba keessaniif yoo sagalee kan tahuu barbaaddan taate dhugaa jirtu san maxxansaaf. Waan duraanii fiddanii hin maxxansina. Waan duraan amma meeqa dura ta'e fiddanii poosti hin godhina. Dhugaa jirtu nama dhugaa waan dhugaa maxxansan jala deemaati. Akkasumatti beejii keessan gurguddaa san irratti poosti godha. Beejiin keessan gurguddaa san waan kijibaa poosti godhu harkee osoo isinitti hin barre waan dhugaa poosti godhu isinitti haa baru. Wallaa hedduu na ajaa'ibsiistan. Anuu hedduu gaafii natti ta'a. Jechuun waan biyya biraati tahe waan duraanii gisee fuutanii walitti fiffiddanii poosti gootan. Anarraa oduu mataadha dhugaan sahuu ture jechuudha. Amma garuu waaniin biyyaan an keessa jiru kana keessa tahe fiddanii gisee waan kijibaa cinaa keessanii poosti gootan wanni duraanii hundi akka kijiba tahe naa galeetiin arraan tana dubbachuuf as dhufe jechuudha yaa abbaleeyyan kiyya. Waan kijibaatiin ilmaan namaa sammuu isaanii hin doomsina. Waan kijibaatiin ummata sagalee namaa tahullee fuutanii waan kijibaatiin sagalee warra namaa tahusan. Karaa itti hin cufinaa yaa obbaleeyyan kiyya. Yaa obbaleeyyan kiyya kan islaamaa kan kiristaanaa. Obbaleeyyan itti nuti Oromoon jechuudha. Sagalee yoo waliif tahuu barbaannu taate sagalee akkarmatti waliif haa taanu. Kunoomee viidiyoo sanarra dhaggeeffadha. Asirratti viidiyoo sana dhaggeeffadha. Fuula argaa fuulli isaa akkatti gubate hundi keessaa agartanii fuula isaa. Laala kunoo kanas kallachii isaa akkatti gubate kunoo. Pilis woroonni argaa jirtan hundi keessaa ilmaan Oromooti kan akkatti ibiddaan gubate kana kallachaa laala kun amma akkatti bishaan irraa yaa jira jechuun kan ibiddi gube. Kanaafuu mee isin hundi yoo sheeshe. Sitala Jiburi. Sitala Jiburi nu keessanii nu gocha jechuudha gisee nurratti raawwatu dalagannaa laganne nu baqa. Nyaata lagatta. Laa nyaata laganne furmaanni nu dhufu dinna. Furmaata kana kadhannee dhabnaa yookiin yaada dhibba shambuusaa yookiin waggaa jedhamtan nuun jedhamu. Sababni nyaata lagattaniif kun yeroo dheeraa hidhamneeti. Awwaala birrii nu buusiisuu deemanii. Buusiisuu deemanii hin buusnu jenneen yeroo gabaabaa keessatti yoo birrii suudii riyaala 500 hin buusin waggaa guutuu hidhamtanii nuun jedhu. Ayyee jennee jalumaa jallifne kazaan lagannaa walii galee. Lagannaa lagannaa bakka jeequmsi ka'ee askariin nutti ol duudde amma. Diira kenna jechuudha. Mudiira qabnaa mireen waamama achi keessatti. Achi keessatti. Mudiira kenna kanaaf bakka inni jiisitti ol butaniidha. Ayyee. Ayyee naayinaa jedhanii ijoolleen achitti deemtee adii qabdee gadi baasan jechuudha. Isa. Jaraniinne. Daqiiqaa 30 keessatti na eeggadhaa nuun jedhe daqiiqaa 30 daqiiqaa nuun jedhamu. 30 keessatti nu eeggadhaa nuun jedhe achumaa nuu hin dhiifne. Kazaa yooma san achiin dubarraan ba'ee ciisboombii. Nutti tokkosee. Takkaawwan isaan jechuun ciisoo biqilee. Ta'aartan eegisee sadi walirra tokkosee uummanni bakka ni dhiyeesse mana keessa. Aarri nu kaamsee abbo akkee nu fitee kun shiinti beetee nu shiinti beetee akkati walirraan tuulee kun walirraan uta gombisee jedhee jechuudha. Akkasii akkasanii wal gogombisee jedhee. Kazaan bakka kun kabamu ba'ee kun kadhumu dhumeedha abbo.
akasani bora tano feje chura kama shini karakul bora wani dige manage chura gidara biti gara gaika dige bishani neka sekaj chura dandani karu me rume kabai bai kasi lukun kabai bai chura eh kabai ka kanu me na wadi bafuri shanta manu mera kun baka mura sabai desi bai chura desi kabai yaru desi bai namu bakhan kya yero nama me na wo tari pajang ni gara wo mani eh wo shisu kesi buta wapu takabal uje chura eh isini wo namna chisu tu lami to pia tun disani lami to pia lami to Nukes yang jual ni ni bang. Lembih itu piala macam mana? Sumali nukes jadi kalau jual piala jual lagi tuan. Sumali ni jadi. Untuk ni jual lembih itu piala. Lembih itu piala antek. Untuk nak cek dah itu. Acik es dia. Akan jadi lurah terawat tapi kunci. Gefar dami. Wan job beresak ya gefar dami. Akan meteka jasani fi. Akan meteka duan. Isini fi santa kata kah. Hai isin nama. Kuno matani sa kaagar tanku video kana yechura matani sa gubatejra fulli sa gubatejra jachun isin nama kana ra warri beji gulguddo ga bu khamatta sitan duga dubatun jachura wallahi wan heddu nama jaisi sufi wan heddu nama gaddisi su yechura i warre nama sis foto le babreddu wan babreddu posti gota nurra daba me Wadik kaf gada me ilman orang motif. Dirkama balai sekeh kaisanjuru, dirkama firri kaisanjuru. Ati foto wa beredu post gua rukabda. Wan bereda post gua rukabda. Namni dulu kon singkat cahu. Wan fadahata ulubun ilman ama bar. Lubun ilman ama takkama lembatu hidu nama kacati bar. Sabah khadi si, diga khadi si ti. Nama himbeneu abal udu egzia jan. Hankam takka kacam taati. Ya balai yang kau wan kerja post juga rudisa, wang maduga post juga ada social media rata wan hintar yang nama himmaracna, ini nama amam me kadura rumefi, nama amat murati rumefi, nama gafa hilas lase tivi, gafa manggis tu hunda rume hunda futani aman terail diga ilman orang macna kesani walit himmadalina, antara ini damu berbadu thana ini ninja, itu an suran Umman ni kaya UN ni dura tak kimo, mulai UN ni dura ti guja afir gutu, kong kong male, bisham male, aci dura ti hakai ilman orang mau faham macam jiran. Segala itu half. Dirkama guja namni wate esam bicara gabane, namu leafy kag kabarnya tengnya, leafy rata asau kamna, guja kam baka rumatte, cufne, wae dimma kaya debut kamna. Baka hangasi, hagasi nuti. Hagasi wanne wa liftanu. Ya ilmano romo guya takabicha, livi seende namu. Uga Facebook abanne khudis livi, khunis livi. Guya dura, wa umma mechu gujaan kone ka livi rabbanu. Baka guya ghan, luma techu. Atchuma lafahayyamti, baka injurtu wanne bra. Ega, akasi. Akasta unkamni abbala yankiya. Hankayomi walgorsina. Hankayomi nutidumna. Hankayomi bonya. Geran kenya mada ijit kenya ini manjelal. Segala sanifu ya abbalayankiya segala walifatanu. Segala walifatanu sininja dubbi sinitin dereso. Assalamualaikum waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Warin anjatan ummafnan. Ati ula yuani duran deyne. Ati achi deyte guya takkofille chin deyne. Guya takkofille. Dirkama isina kare chijuru narku kabdani. Mo dirkama foto khe galakisun kaba chinjra jay. Sabah kiyabar, diga kiyabar, orang orang kiyabar namni rumah kuni. Dikama balai yang kaya kesan juru, akai sejat dari tinamu hijadu, warren gafir kena nama gafat tanin len, gafir tesan serifat dan sinjagaran kiyama dada, wanin sinjau lehin kabu, rabbi sinaga cekcung.